Dura naa kan qophaa'ee jiru. Ani yoon kanneen. No. Ta'a hundi keessanuu dhiisa. Garuu Saala ati duroo dhufe na fakkaata. Yoo ka duroo dhufe irraa jalqabne maal isin fakkaata? Bakka inni haasanu. Inni haasanu bakka. Gaa dura kan nu kiyyaaf na kabajuu keessaniif guddiseen isin galateeffadha. Dorgommii guyyaa har'aan tanaa gaa lakkaan immoo abdii guddaa waan hin qabuuf jecha tanaafuu kannaa keessa fudhattanii hara mana keessanii yoo galtan irra wayyaa kannaa kiyyees immoo. Ajab ajab. Mee ni ilaalla gaa. Ajab. Duraan dursee gaa an isin hunda dura asitti argamuu kiyya kannaan kiyya keessan hunda akka caalu abdii guutuu qabaachaadha. Akkasumas Oromiyaa tiyya godhachuudhaaf je'ee kannaa caalu. Yoonii fi jireenya keenya keessatti haxira yookaan shittoo godhu taane bultiin teenyaas akkasumatti urgootii ergaa jiru of keessatti haammatee. Aboo shittoon fataasin kaaduu maqaa yoo Shittoo alarraa dhufte eega dhufte guyyaa 3 maqaan isii Joorj Jaamtii hedduu urgootii kannaa Oromiyaadhaaf maltu jeetiin shittoo kana qopheessee jechuudha. Kanaafuu kannaa kiyya keessan akkamoo abdii guddaa qabaachaadhaati Oromiyaaf kan hiiku. Galatoon Saala. Aboo dhaga'i gurbaa shittoo fiduu keessii deemee jirra. Fuutee irra ganna qulluman taane shittoo ni beena shittoo ta'uusii gee. Kananii urgeessuun hin ta'u. Hin ta'u dhaabni nurraa naatu naafi. Dirqisiisin ammoo dirqisiisuun hin ta'u. Hin ta'u dhuga baana. Hin ta'u. Anis shittoo isitti hin dibne numaan kanneefi kanaafuu eega wajjin galle itti dibuun dirqama waggaa wajji gallu awwaan hin fudhadhuuf jecha jechuudha. Akkana kabajanitti rabbi sinaa kabaju galatooma. Ayyee Fattiyaan. Waltajjii kanatti. Amma dubbii dhiisii kee kaadee Aya. Moomuun keetu moomuudha. Allaan dorgommii tana isin hunda akkaan boodatti isin haaraa ta'e. Asoon nyaanni asoon dhiqanne akka nyaatin hin deemu. Wal quban qabduu wal duubaa laga dheeyxii jaan. Waltajjii. Har'aan tana waltajjii kanarratti argamee kannaa caaltu siif qopheessuu kiyyaaf hedduu gammachuun na dhagayama. Garuu immoo reefuun tana Saalaa kannaan addunyaa tanarra caaltu ka bultii nama hundaa'u urgeessitu shittoodhaa jechuu ture. Tun immoo dogongora ta'uu isii kan mirkaneessu tana duraan shittoon gaddaafaa hedduu na fiddeetitti. Ati bar dur shittoo bituun kee akkaataa itti dibanii fi akkaataa itti namaa kennanii fi shittoo urgooytu tan hin beektu barsanii bar rakkoo. Shittoon tun anaa'uu na baasuu diddeetiin bara meeqa guutuu numaan urgeesse osumaan jiru anuma jalaa osuma faalleessituutiin dirreen na hambise. Saniifuu shittoon ergaan inni asitti siif hime kun dogongora. Saniifuu filannoon tiyyaa fi kannaan tiyya guyyaa irraan tanaa kannaa addunyaan irra walii galee miskiina tujjaara diimaa gurraacha hiyyeessa dureessa osoo hin jenne namayyuu akkanatti harka walii qabee hamartii qofa walii kaayu. Sadii siif fideeraan hamartii. Hawaasista hamartii fuutee miti qubatti suuqin qubatti naquun hin taatu akkanuma lafa kaayi. Harkaan dhiqatanii osoo nyaachuu kan hin beekne. Maal qabee yoonu maal itti ilaalee tuma baasee hoo? Siinni egaa dhageessu dhagee dhaguu baattu bayi. Adeeroo wal beekuu wal tuffachuudhaan miti gaa namuu dorgommiidhaaf dhufeemi. Hamartii fuutee harka kaa'uu fi maarree ganaadha. Yookaan immoo hulii eegatee ta'uu mirkaneeffame booda hamartii fuutee harka naquu dandeessuuf. Ammaan tana harka mucoodhaa gadhiisiiti hamartii fiddeef naamusaan harka sii gubbaa irratti akkana kaa'eef malee akka inni hin jiru. Haa egaa eega waltajjii irratti itti kaayuun dhorkaadha jedhanii achirraa shoorarkee ajaa'ibaa takka fidan. Rakkoon qabu arra harkarraan kaa'eef boru qubattiin kaaya waltajjii tanaas akka ammoo abdiidhaan qabu Oromiyaa tiyya. Akka nama hamartii daabaa bitee dhiisuu hamartii qarshii bitee. Ayyee. Loonuu asitti heddummaa takka faana dhagaatii haa isaan. Ani immoo ni. Ayyee. Itti aanee atis. Itti aanee akka nagaa. Hayya ayyee. Teessoo isaatiin maallaqaan jaalala bitoosaa maallaqa kiisha guuteeti haasa'u jira. Chiika Muhammad yeroo kun maal? Galatooma. Guyyaa irraan tanaan kan hin qopheesse kennaan kiyya kennaa addaati. Akkuma fedhiin namaa kumaatama ta'etti anis fedhiin kiyya yookaan immoo ittiin mo'aa yoonii waan kana godhe Oromiyaan tiyyanii taatii jirutti yaade akka nam tokkotti qopheesseetiin jira. Kan hin qopheesses cheeka qarshii 100,000ti. Kana immoo Oromiyaan tiyya wanta akka itti godhattee itti naa bareeddee shaa jettee hoggaa karaa yaanullee akkana cinaa bareeddu jee wanta akka itti godhattee jee kan sii godhe. Kuni boo bahara adii isinirra. Bahara irraa maaltu irra ta'etteeti? Maallaqa isaatti amanaa kunoo maallaqa fide. Micayyoo taatu kanaatti eefi sadiis kanaatti eefi. Itti nama waan biraa shittoon ta'u takkaati. Hamartiidhaas qarshii 100fi 200 bituu dandeessa. Fagaattuu gaafa yoo ta'e kuma. Wanni xiqqishoo akkasiitiin nama sobuun xiqqoo ni ulfaata jeetiin. Obboleessa kiyya asirratti gaa mormii jira. Reefu akka waltajjiirraa yaadni keetti khallaa nama takkaa namni takka qushaasheessuu qabudha. Kanaafuu foosiin ifaa sirreessu. Xiqqeessuu biyyaa miti waan isaanii. Just I have 100% confidence waan hin qabuuf. Kun 100,000 barbaachisaa yoo ta'e yeroo hojii irraa bu'u booda 100,000 akkanaas dabaluu ni danda'a. Yoo rakkinni jiraate bilbila kiyya waan qabuuf jecha naa bilbilcha. Galatoon foosii. Kallaan rabbii shakamiin qabdu jeegaa. Ati gurba yoo ofirraa baafatte sirra jiraatu ban. Dhaqee isin osoo namus yarkii qalladhu beekirra. Inni adeebi'u. Maal deebi'aa maal micayyoo asitti deebi'uu qabu gurbaan fudhatee deeman ammaa. Hay kun qilleessa. Kanan dorgomanii siin jee kun qilleessa gurbaani. Qilleensaa hojii dubbii isinirra. Ati turaawuu namnis beeku hin jiru miseensa kanaas hin beektu. Amma inumaa ati yoo qallattee baatee si wayyaa. Kanaaf ta'eef laata. Waa sadi faatee bilibsi. Inni ilaalamu qaba. Bakki siin jee boon turuu. Irraa waan caalu yoo ilaalle irra hin jiru. Kisichi guga boon hin eeginaa jee gabbaa jaan. Maaliif gidduu duru jira beektaa? Saniifuu bayi. Danta namaa seentee hin jidduutti. Mee waa hundumaafuu isin tasgabbaa'a. Obsa. Fedhii waan fedhe kannachuudhaaf mirga qabna. Ayee hattiyaan. Daashuma dhibu jira bira kun. Aboo. Egaa amma anaatu hafe. Hai gaa'ee seeku jirna. Warri akka Shaarukaanitti wanni jiru. Ani garuu yaadaan qaba asirratti. Maali? Nama dorgommii keessa hin jirree fi dorgommii alaa dhufeef sa'a yoo hin gubne. Kanaafuu kannaa keenya sadeen irraa kan gaarii ta'eef yoonii fi nu himte qabxii irra wayyaa kanaatiif isin isaan gubnu. Dhugaasaati. Uummanni fiigiinsa fiiguu ollaadhaan seenanii karaan wal dorgommii dabruun hin jiru. Wal dorgommii dura wal qixa eegalamuu qaba kun heeraa miti. Hin taane boo. Ayidooluu marsaa qabaami. Marsaa tokkoffaa dabree lammaffaa dabree. Afurii fi sadi nuti cinqamaa dhufu jira hanga ammaa. Namni amma dhufee amma seenuun akkami? Ay ol asumaan akkanatti akkami gaa dubbii. Tole mee waan isin jennee haa dhageenyuma. Ani akkaan beekutti haa dardarri kun yeroo dheertuu mulluqee jira beektee amma taagataa mitii uummata kana jala fiiguu jirani. Gurbaan ammaa kun immoo libuu takkaan seenuun maal jechuu jaama? Maal jaama libuu takkaan seenuun? Uummanni shunkurtaa ganda keessaati. Wayii dhagee na jira. Lakkii kun jeekaa miti. Kannaan kiyya kaniin isiidhaaf kannu jiruu teenya keessatti fayyaa fi nagaan akka jiraannu dhiiga kiyya keessa HIV'n akka hin jiraanne walaba HIV irraa walaba ta'uu kiyya waraqaa ibsuun fidee. Wanni dhufneef waan dhimma ijoollee fakkaate malee waan akka ijoolleen xixiqqoon waan hin uumne tokko ani deemee silaa juusa lama kun gurra deemee masaa akkana meeqanam meeqaan silaa keessa makkise isin taphachuu jirtan moo maal jechuudha. Ati amma gurbaa faashiniin maal deemtuun kun gaariidha. Faashina dur dabree gal. Waan gatii sumuun hin baafne namni deddeemee waraqaa HIV walabummaa maali? Barnuti faashina akkanaa dhaabnee jirraa jechiin cabjattee inumaa ati amma maali maal jechuun amma hirribaa haate? Afaaniin haa usuun kutu. Nagee manaa haa eenyu. Sababa miti wanti nuti hin taane irraa dhiisee shumnasa. Waan kana itti yaadee Oromiyaadhaaf kannaa akkamiitiin kanna jee cinqamee itti yaadeetiin kannaa kana fideef. Kannaa kanaas Oromiyaan akkanarraa qeebaltu abdii guddaan qaba. Galatoom. Kannaa kana itti yaaddee fiduu keetiin hedduu si galateeffadha. Waan hin yaadeen beekne ni goota jeetis waan hin yaadne naaf itti dhufte. Hedduu galatoom. Dhageessaa Oromiyaa silaa namni waan fakkaatu haasa'ee gaariidha ture. Dubbiin ammaa inni jeetu nama waan mataa nama seenu. Hai waan akkanaa koo barbaadu taate bar deeqa 5 nutti fudhatu kun hospitaala kana feenu kiliinika feenu bakka biraa dhayine deeqa 2 keessatti dhiiga keenya check goonee si fiduu dandeenya bar. Hai an bar kaniin fide waan akka laayyootti ilaaltu kanaa miti bar. Maallaqa qarshii 100,000 cheekaaniin si fide. Obboleettiyya kamtu akkasirra itti mi'aawu yookaan immoo kam akkasin mi'aawatii beeka beektaa? Kanaafuu ifiijii dhadhaan na dhugii siifiin dawaa qabaa jee biddeena nama quubsu ammaas qibaa barra beekan. Kanaafuu waraqaa goggooyituudhaan dhiiga deeqaa 2 keessatti baranii waan hunda addaan hubachuu danda'aniif kiyyaan akkana sin godhin. Kanaafuu cheeka kiyya kana yoo narraa fudhattee jaalatiyyaas narraa qeebalte wallahi an maarsu gubbaa siin baasa jeetii yaada qaba. Ajaa'iba waraqaa 50 sii fida. Hai as taa'ee kun immoo 600,000. Qoyaan ka ajaa'iba na ta'u. Jaalala 100,000 bitamuu fi xalayaan bitamu eessatti agarre? Nuti immoo amartii addunyaa walii keessu amartii jaalalaa laal. Oromiyaa mi'a taatu laalaan amartii tana quba qofatti miti. Onneetti si kaayatiin jira. Dorgommis kamoo waan jira teessee waan hin taane naasa'e. Oromiyaa waan hin taane harku jira. Waan hin taane kan hin dhaga'u jiru. Hai. Namni waraqaa siif deemoo? Hai. Dhiiga isaa keessa vaayirasiin akka hin jirre nutis hin jiru bara keenya keessa. Hin jiru keenya keessaas. Hai waa hunda caalu baran urgaa kan caalu shittoo qaalii Joorj alarraa dhufeen siif fidee Oromiyaa. Namni si jaalatu bara kanaan madaalama. Bultiin teenya akkana urgooyti jechuu bara Oromiyaa. Kannaa isaan fidan hundaa'u fiduu wallaala yookaan daddabeeti miti. Garuu waa hundarraa'u fayyaa caala jeeti. Fayyaa kiyya beekee jiruu fuuldura kiyyallee fayyaadhaan jiraachuudhaaf karoorfadhee itti cinqamee yaadee kaniin fide. Hundi keessanuu kannaa isin waa eegamu naaf fidanii dhuftanii jirtan. Garuu shittoonis ta'ee hamartiinis ta'ee maallaqniinis kannaa bareedaa. Bareedaa ta'ullee kannaa yeroodhaati. Kun hundinuu kadhumu garuu fayyaan kannaa keessan ka caalu garuu kan waraquma goggogaa kan. Inni itti yaadee dhiiga isaa qoratee fayyaa ta'uu isaa beekuun isaa waan guddaadha. Mataa isaa qofaaf osoo hin ta'in bultii isaatiifis akkasumatti illee ijoollee isaatiifis biyyaafillee yaadee jira jennee yaaduu ni dandeenya. Yoo inni fayyaa qabaate maallaqa ta'ee qabeenyaas ta'ee waa hundaa ni hora. Isinis taanaan ammarraa jalqabdanii dhiiga keessan yoo qorattan gaarii. Atis taanaan cheekaappii kun kabaatii 3ti. Kunis fayyaa yeroo keetii kan ibsudha. Immoo fayyaa teetiif fayyaa tee jala hordofuudhaaf ji'a 3-3tti takka immoo hanga lubbuun tee jirutti fayyaa tee hordofuun jechuun waan gaarii. Hanga wajjin jirutti hanga rabbii wajjin nu jiraachise. Kee qofa osoo hin ta'in anis kiyya if laalaatiin wajjin jiraanna jeetii yaada qaba. Kannaa kiyya qabeeluu keetiirraa hedduu irraa gammadeetiin jira. Fuulduraaf baatii akkanaan jetteetti baatii 3tti kophaa kiyya osoo hin taane Wajji deemnee akka qorannaa goonu ati isaasumaan haati naa seente jechuudha. Tasanii rakkoon qabu. Aboon amnu gabaan Oromiyaa takka illee si biraan kunne maal taate isa dhugaa walii mun qaanyidha. Hayya. Eega sigilaa eega silaa isin jala bololee waan agarree bara miciyyoon waan dhugaa dubbatte. Aboo dhugaa yoo walimne nagee qabaachuu keenya irraa fayyaadhaa duraa jette miciyyoon shittoodhaas maallaqaas hamartis humattuu humaa'utti fakkaanne miciyyoo maaliif kaawwanis ka duraa fayyaa qabaachuu namni yoo fayyaa qabaate maallaqaas si dhaqqaba shittoodhaas si dhaqqaba hamartii si dhaqqaba dhuga waanti Oromiyaan dhugumattuu sammuu dhugaa qabdi miciyyoon annaa taate saayibii atillee ni gama gaaboo waan bareedaa fiddeen siin jeeboo waan sirraa eeggamu aboo ilmi namaa tokko kana hin yaadne gurbaa haati dura shittoof hamartii fi maallaqni faayidaan qabu durri fayyaadhaaf fayyaaf dura kannaati deemaa ilaalla anattu mataan maan deemamu gurbaati garuu akka gaarii wal barraa kaatee hottu hanqii naggar. Awwa deemu irraa waan ati faatee akka vaampaayirii gara gaggaltaati akka naam deemtu saba yeroo inni jiru. Aboo dhugaadha. Dogoggora hedduu akka uumne garuu amma keessa keenya keessa dhaga'amu jira. Ee dhugaa keessan. Oromiyaa irraa waan dile tokko akkaan hubadde naa galee jira gama dhayyaa. Sirriidha. Wanni hundinuu ka dursu fayyaadha. Fayyaan farda colleetii takkeewu nama harkaa baate deebitee hin dhuftuu kaan jaansan. Garuu mee dhugaa haasoo hin dhumeen mee guyyaa tokko itti yaadee dhahee dhiiga keenya qornee Eenyu yaade eenyu wal yaadachiises. Kun taatu amma dura yeroo meeqa baatii dabartees kottuu yaalannaa sin jennaan maaltu naan ga'e ammaaliin itti godheettee kaniin dhaqee yaalamuu deemu dhaqee laaluu deemu na dhorkite. Sirriidha. Har'ammoo gorsi Oromiyaan nu gorsitees taanaan gochi waltajjii kanarratti daawwannees waan. Moo Oromiyaa jechaa waliin an gurbaafin qunde. Shuuf mee sammuusaa Ammaan tanamee dubbii takka irra deddeebi'anii dubbachuu.